Ottoon mucaa qabu durbummaa qaba jedhee nama goyoomsee xumura irratti nyaatamee taa'e seenaa obboleettii keenya takkaa isiniif qooda. Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa, ani jira galata rabbii isinillee seenaa obboleettii keenya ani biyya kana keessatti heerumee gaa'ila godhadhee waggaa 3 waliin jiraannee abbaan manaa koo poolisiin qabamee gara biyyaatti darbamee gale. Innis yeroo gara biyyaa galu ani ulfa ji'a 5 yookaas ulfa baatii 5 ture. Haa ta'u malee osuma kanaan jiru ani hojii mana arabaas dadhabee baay'ees rakkachaa ture. Innis ergi biyya gahee booda inumaa na dubbisuus bakka ani jiruyyuu na gaafachuus dide. Anis osuma kanaan jiru baatii 9 fixee mana ijaazaa yookaas mana boqonnaa taa'ee mucaa ilmaa tokkos argadhe. Anis abbaa manaa koo daawwalee mucaa argadhee maaliin guddisaa gara biyyaa galaa qarshii walitti qabachaa turre hin jiraamii jedhee isa gaafe. Innis qarshiin waan tokkoyyuu hin jiru, atis abbaa manummaaf haadha manummaa walirraa hin qabnu, abbaa feetettis deemtee heerumuu dandeessaa, qarshii na biraa qabdu yoo jiraate deemii seeraan na gaafuu jechuun yerooma sana bilookkii na godhe. Haa ta'u malee anis furmaanni koo taa'ee boohuu fi yoo danda'e hojii mana arabaatti deebi'ee hojjechuu waan ta'eef anis dhugaa dubbachuuf akka godhu wallaalee mucaa waliinis baay'ee cinqamee mucaa koos yeroo baatii 6 yookaas ji'a 6 yeroo fixuu qabadhee mana arabaas deemee hojjechuus eegale. Qarshii ani hojjedhu anumaaf mucaa koo jiraachifti malee biyyatti ergadhee lafa bitachuu yookaas mana ijaarachuu waan tokko waan na dandeessisu yookaas waan na gargaarus hin qabu ture. Haa ta'u malee osuma kanaan jiru anis mucaan koo naa jabaatee hiriyyaan koo gara biyyaa galtu tokko mucaa kee siif fuudhee galee harmee keetti siif kennaa jechuunis na gaafatte. Anis argadhee niiree jedheen qarshii haguma ta'etti kennee isheenis rakkattee akka mucaa ofiitti waliin cinqamtee geessitee harmee koottis naaf laatte. Anis ergi mucaan koo gara biyyaa naaf galee amma harka qullaa yookaas leexaa koo waan ta'eef asiif achi fiigee hojjetachuu eegale. Inumaa ka duraan mucaa waliin rakkadhu deebisee waanan durba ta'ee natti fakkaata. Qaamni kiyya hundi ati durbaa, ati ijoollee, ati akkasi jechuunis gara hundumaattis na ajajuu eegale. Sammuun koos hojii waan hundumaa na ajajuu dhiisee amma yoo heerumte maal qabaa, umriin kee ijoollee maaltu si darbee jechuunis na ajajuus anis hojii mana arabaa ittuma cimee osuma hojjedhu gurbaa eessasaa yookaas maalummaasaa hin beekne karaa teelegiraamii ufee haay akkam jirtaa jechuunis nagaa halkan keessaa sa'aatii 7 yookaas sa'a waahidaatti nagaa yeroo na gaafatu anis nagaa kootii jechuun isaaf deebise. Ati eessa biyyi kee jennes biyyas wal qorannee karaa hundumaas wal gaafannee innis na gaafatee anis itti himee lakkoofsa koo eessaa fiddee yeroon jedhu namatu naaf kennee jechuunis natti dubbate. Anis osuma akkas jennu lakkoofsa iimoos naaf kennee inumaa karaa iimoos miisenjarii feesbuukii karaa hundaa wal jijjiiruun haasa'uus eegalle. Dhugaa dubbachuu fi jaalalli akka malees isarraa na qabe. Anis inumaa gurbaa kana akkan dhiifnes isatti hime. Innis hojiin koo baankiidha, ani baankii keessaa hojjedha, manas magaalaa Finfinnee keessaas nan qabaa, ani qarshii kee hin barbaadu si qofaa barbaada jechuunis halkaniif guyyaa natti haasa'uus jalqabe. Anis baay'ee gammadee yaa rabbii galanni keeti jechuunis waliin haasa'uu eegale. Innis osuma kanaan jirru halkan tokko kottu viidiyoo haasofnaa banii maal sodaattaa jechuunis na gaafate. Anis inumaa namni kun akka na fuudhutti itti of amanee viidiyoo banee halkaniif guyyaa waliin haasa'uus eegale.
Ergan viidiyoo waliin haasa'uu eegalee ji'a tokko yookaas baatii tokko ergi fixee booda ani durba jedhii kakadhu jechuunis na gaafate. Anis dhugumaan ani durba dingilii duudaa homaa waa takka hin agarre jechuunis lafa kana garagashees isatti kakadhe. Innis dhugaa dubbachuu fi dhugamatti abbaa qabeenyaati. Ani waan na shaawwadu wayii yookaas duuriyyee wayiis natti fakkaate. Haa ta'u malee innis kootu ani mana qaba waan ta'eef jireenya jiraannaa jechuun yeroo natti dubbatu anis tole jedheen waggaa 2 qofaa naaf eeyyamii jedhee isatti himu. Innis waggaa 2-3 teessee rakkoo hin qabu ati nama baraa kana keessa durba ta'uun kee qofaan gahaadha jechuun baay'ee gammade. Anis dhugaa dubbachuu fi qaamni kiyya hundi ati durbaa ati maaliif ani inumaa haadha ilmaa jetta jechuunis garuma hundaatti waan na ajajaa tureef anis dhugumatti haadha ilmoo ta'uu miti ijoollee durbaa heerumayyuu hin geenye natti fakkaata. Fuulli kiyyas baay'ee ijoolleedha. Innis osuma kanaan jirru waggaa tokko hojjedhee halkaniif guyyaa viidiyoo haasa'uu malees yeroo dinnu durbas yoo taate homaa rakkoo hin qabu uffata ofirraa yaastee akkanaan haasofna jechuun yeroo na gaafatu anis nama waan hundaa beeku waan ta'eef isatti sobee durba jedhus ani durba akka hin taane inumaa haadha mucaa akka hin ta'e waan of beekuuf viidiyoo qullaa akka inni barbaadettis waliin haasa'uu eegale. Innis yeroo sanaa viidiyoo na waraabbata. Haa ta'u malee waggaa 1-2 taa'ee booda innis taa'ee hojjedhu qarshii ergii mana lafa bitee jira irratti ijaarraa garuu mana nan qabaa haa ijaaramu jechuunis haga waggaa 2 taa'ee booda waggaa 3-4 waggaa 5 inumaa taa'ee bara kana keessa gara biyyaa galuu qabaa jechuunis isatti hime. Innis kootu nu gaheeraa jechuun qarshii waggaa 5 birrii tokko otoo ofirratti nambisiin isattis kenne. Haa ta'u malee guyyaa sana innis durumaan maatii kiyyattis waan hin himnee fi amma gaafa qaamaan wal arginutti maatii keettis hin himu ankoottis hin himu waan naan jedhee fi anis ishii jedhee hinumaa halkaniif guyyaa waan natti daawwaluuf baay'ee isa amana ture. Haa ta'u malee guyyaan geessee yeroonis geessee sa'atiinis geessee baay'ee rifachuu jalqabe. Dhugaa dubbachuuf ati yoo durba ta'uu baatte jedhees waadaa nagasheeru waan qabuufi anis yeroon galuu jala gahuu dhugumatti waan jedhee kakachaa ture baay'ee na sodaachisee qarshii kiyya itti erguuttis baay'ee gaabbuun eegale. Haa ta'u malee guyyaan sun geessee ganama yeroo guyyaan ani galuuf jedhu viidiyoo natti daawwalee har'a qophaa'ii koottu kaa ati durba taanaan dhugumatti sapiraayizii ajaa'ibaa qabdaa jechuunis na gaafate. Anis guyyaan suni gara biyyaatti osoo galuun koo hafee baay'ee natti ture. Sababiin isaa bukoo koo waan hin beekuu fi inni icciitii koo waan hin beekneef baay'ee gammadee jira. Haa ta'u malee guyyaan yeroo geessu ani guyyaan sun dhugaa dubbachuuf osoo guyyaa gaddaa koo ta'ee baay'ee gammada yookaas lubbuun koo osoo baatee nan gammada. Tokkoffaa viidiyoo na waraabbachaa turuusaa inni natti himeera. Lammaffaa immoo qarshiin koo waggaa 5 isarra jira. Hinumaa ani maal ta'ee haadha mucaa ta'ee akkamiin hamma kana nama goyoomsuu danda'a jechuunis baay'ee raafamuun eegale. Haa ta'u malee guyyaan geessee sa'aatiin tikkeettiin siicitee biyya namaatti hafuun hin jiruuti anis nan gale. Yeroon galuu sa'aatii gale sanatti booleetii ufee namoota gurguddaa hiriyoottan isaa fidee na simatee inumaa mana hoteelaa nuu qabuu dhiisee kallattiin mana ajaa'ibaa nama jechisiisu keessas nan gale. Dhugaa dubbachuuf manni akkanaa Itoophiyaa keessa jiraayii nama jechisiisa. Haa ta'u malee dhugumatti mana ajaa'ibaa qaba. Kanan siif ijaaree qofaatti kun garuu kootii naan jedhe. Halkan sana durbummaa maaltu jiraree innis maaliif kakattee yeroo achi jirtu maaliif dhugaa natti hin himiinii ani dubartii akkasiiti yoo jettee yoo dhugaa natti himte rakkoo maalii qabaa jedhees na gaafate.
anis si dhabuu waan hin barbaanneef waan kana sitti himee maal rakkoo qabaree bakka kana hin qabaanne mana ijaaree jira miti jechuunis isatti deebise. Innis hinumaa mana kee waliin qilleensa seentaa yookaan waraqaa yoo qabaatte kootu nagaafu amma carqii kee fudhuu mana kanaa bahi jechuun halkan sa'aatii 9 akka Itoophiyaatti sa'a 3 akka biyya Arabaatti mana darbatees shaanxaa koo qabadheen gara maatii kootti daawwachuunis maatii kiyyattis nan gale. Anis galee booda maatiin koo kana hundaa waan hin beeknee fi ammuma booleetii waan hin bahe waan isaanitti fakkaatuuf isaanis maalii yaa mucaa koo maaf nutti himuu diddee jechuunis na gaafatu. Ani garuu bukoo yookaas icciitii guddaa waan hin qabuu fi sammuun koos likkii ta'ee hin jiru. Halkan tokkollee mana sana keessa na bushuu didee darbatee na baasuusaa baay'ee takka sammuun koos biizii na ta'e. haa ta'u malee ergisii agam boohus agam maraadhus isatti deebisee daawwalee maaloo maallaqa sitti ergaa ture xiqquma irraa naaf kenni yoon jedhu maallaqa yoo na gaafattee inumaa viidiyoo kee na bira jiru miidiyaa irratti gadi baasa jechuunis kallattii hundaan bilookkii na godhe. Ani amma furmaata tokkollee hin qabu. Furmaanni kiyyaa maali jettanii natti himtu hiriyoonni kiyyaa jetti. Seenaa obboleettii keenya isinitti himeera. Yaada ishee jajjabeessuu fi maal gochuu akka isheen qabdu hinumaa qarshii amma kana abdee yookaas immoo bakka lama duute tokkoffaa qarshii ishee abuu lammaffaa humna ishee abuu sadaffaa viidiyoon ishee namicha sana biraa jiraachuu meeqa duutee jirti jechuudha. Kana jechuun fayyaa uumatti du'uu jechuudha. Walumaa galatti ani viidiyoo kiyya keessatti yeroo baay'ee waan sin gorsu akka nama tokkotti yoo jiraate anis isinii ol ta'eef osoo hin taane xiqquma namni ilmi namaa kun walirra jira isa jedhamuu fi ijoolleen keenya shamarranii kan darbeera warri seenaa akkanaa ergatanii narraa baradhuudha malee namni sun badee yookaas immoo akka du'etti ilaalamee jira. Garuu ilmi namaa qarshii inumaa argata. Gin bakka tokkotti shamarran keenya dogoggora guddaa qabna. Fakkeenyaaf amma obboleettiin keenya kun ofii ishee dogoggorte nama akkasiiti. Ani numaayyuu nama dhiira argee hin beekne jettee tarii bifa isaa ilaaltee ta'uu mala tarii waanuma inni hojjetaadha jettee ta'uu mala waan hundumaa ifatti walitti himanii yoo waan sun ta'e yoo ta'uu baate hafuu isaa wayya malee wal goyoomsuun umarratti gara badinsaa yookaas immoo gara lubbuu keenya akka ta'u asumaan beekachuu qabdanii. Inumaa ijoolleen keenya biyya Arabaa jirtan qarshii keessan hin qisaasiina namaa hin ergiina. Inumaa namni sun na fuudha jettanii nama sanatti qarshii keessan hin laatiina. Yoo ati qarshii qabaatte ati gaafa biyya galte warqiidha hojjetaa mootummaa miti ofii kee maraxattee kasii ta'utti heerumta. Kanaafuu qarshii keessan bakkuma hundaatti abaluun na fuudha abaluun naata jettanii qarshii keessan hin baasiina. Immoo keessaafuu nama miidiyaarraa gadi buustanii qarshii keessan ittiin ergiina. Maaliif ofii kee warqii taate deebistee ofiin salphisiini. Maaliif kushinaa Arabaa kana keessatti meeshaa dhiquu nyaata adda addaa hojjechuu luka keenya luqqaanee hadoonnee akka hin taanetti baqa miilli nu ta'ee akka nama ukkuba wayii qabuutti bifa keenya itti jijjiiramee gaafa qarshii finnee gaafa ji'a tokko immoo abaloon hojjetaa mootummaati garuu qarshii akkasii qaba amman akkasii qaba si fuudha yoo jedhe inumaa viidiyoo qullaa na waliin haasa'e viidiyoo akkasii na waliin haasa'e meeqa fin ajjeesina ijoollee keenya tokkoffaa viidiyoo qullaa waliin haasofta lammaffaa qarshii kee ergita. Umrii kee guutuutti si doorsisaafaa jechuudha. Wanti hundi sirraa haafu. Nuti ka biyyaa baane sarraatanyummaa keenya ofitti wallaaluu osoo hin taane hundi keenya sarraatanyaadha. Gaafa biyya keenya gadhiifne baanu inumaa gaafa tikkeettii kan harkatti baannee paaspoortii harkatti baannee yeroo deemnu fakkeenyaaf biyya keenya keessa mana hoteelaa mana nyaataa yeroo deemtanii sarraatanyoota jennaame afaaniin nuti illee akkasuma sarraatanyummaa biyyaa baane jechuudha. Garuu waan sana dagannee ufnee waggaa 2 osoo hin guutiin viidiyoo dhiira waliin haasa'u viidiyoo erguu fi qarshii keenya itti erguu waan akkasiin umarratti immoo hiriyoonni koo maal naan jettu ani badii maalan qaban ofii keenya badii ofii keenya kan hinumaa dhiirri kadhatee nu fuudhu malee ka dhiirri ofuma isaayyuu warqii nutti uffisee nu fuudhu malee ofii keenya qarshii keenyaan binnee mana itti ijaarree qarshii erginee fi jiinsiitti jijjiirree silkii ofiin qabanne ofii qabachiifne nyaata ofii nyaanne ofii nyaachifne umarratti immoo lubbuu keenya ta'aa jechuudha. Waan kanarraa keessaafuu ijoollee amma oftan warra duraarraa baradhaa. Shamarroonni keenya waggaa 7-8 biyya kana keessa turre waa hedduu argaa turre. Warri kaayyoo qabaanne kaayyoo keenya itti fufaa turre ittuma jira. Immoo namoota baay'eetu umriin isaanii deemee umriin isaanii dulloomee meeqan isaaniitu biyya Arabaatti deebi'aa jira. Rakkoon kun maali? Tokkoffaa dhiiratti erguu maallaqa namuma ani beeku namni dhiiratti maallaqa ergee mana ijaaree darbee immoo ka biraatti heerumeeru an nama 3 ija kiyyaan argeera. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Ka itti ergite ka biraa ka itti heerumtu immoo ka biraa amma immoo deebite biyya biraa deemu. Kanaaf waan akkasiirraa bareechaa of eeggadha. Maal si fayyada? Yoo itti heerumte
Ufii keeyyuu mana kee guyyaa sana waliin ijaarratta. Atuun beektu miidiyaarra isa buuste maa qarshii itti argita. Eessatti isa beekta? Atuu ganaa isa bartu. Qarshii waggaa 5 jechuun har'aa ilaali. Umuriin dubartii immoo waggaa 30 ol dabarraan waan takka faayidaa hin qabdu. An dhugaa rabbii isinitti hima. Waggaa 30 ol dabarraan. Har'a tarii waan ruuziin kun nutti tolee, bifti keenya nutti bareedee, bakka gaarii ciifnee, waan adda addaa biyya Arabaa kun nutti tolee ijoollee ta'uu of fakkeessuu dandeenya. Fiiltarii kana ofitti goonee ijoollee xiqqishuu of se'uu dandeenya. Garuu umuriin keenya waggaa 30 gaafa ol dabarree gaafa biyyuma qabna jennuttu gaafa gallee nama ol ka'ee buna nuuf kennu yookaas immoo ofii keenya buna nuuf kenname sanayyuu yeroo itti dhuguu dadhabnu dhufaa jechuudha. Kanaafuu yoo amma akka leencaatti fiigdee yoo amma akka qeerransaatti utaalte booddee gaafa dulloomtullee kabajamtee jiraatta. Garuu har'a abaluuf mana ijaaraa, abaluutti immoo heerumaa. Maaliif akkas taatu ijoolleen keenya? Dhugaa rabbii seenaa namaa fakkeessee illee seenaa namni natti ergatu irraa kaasee illee itti dabalee illee isinitti himaa ture. Hinumaa warri keessaafuu waggaa 7-8 asii achi jirtanii an dhugaa rabbii obsa isiniif haa kennu. Obboleettii keenya koomentii jalatti yaada keessan qoodaa fi namoonni tokko maaliif seenaan nuti sitti ergannu maaliif aariitiin deebistaa kan naan jettan leenaa jirtan dhiifama maaliif ijoollee jalaa ufaan akka hin bannee fi kanumaaf malee isin wanti jechuu kiyyaa miti ifaman irraa ta'a.